daawwattoota keenya namaatu haasawaa. Abshir rakkoon qabu. Alla nama sadii akka ajaa'ibaa kanaa jira. Dirqama muka kana fudhadhee jechuun namaan agaree mataa isaa banatee Liinaa dirqama baasuun qabaa inshaallah rakkachuun qabdu isin nama harma luusisuun bicaanaan dhiigana dhaabde. Yaa Rabbi Khaaliqa akkasitti daawwatta keenya lubbuun gaafa dhalatti duuti an siirii xiyyeeyyoon deebi'es haa siiriin godhanii yoo fedhan bakka liinaan achi miidhamtu siiriin haala godhanii ani dirqama jechuun asirraan bu'ee gibbii isaanii keessa seenuun qaba jechuudha. Daawwattoota keenya inshaallah du'aa inaa godhaadha nu hordofaa jechuun dirqama ani siirii xiyyeetti yoon deebi'es rakkoo takka hin qabu jechuudha. Rakkoon qabu aadiidha. Siirii xiyyeetti siirii haala godhanii jechuudha. Bakka liinaa rakkisan bakka Yuusufaa rakkatanii an siiriin godhanii haala rakkisanii waan irra dabranii beeytan jeetii yaada. Rakkoon qabu jechuudha. Saniifuu namaatu haasawaa sagalee namaatu dhufaa jira. Baaba akkan siin jee godhe tamaam hogganaan inni hirriibaa kaate usummaan tiyya dhufu jirti jiiniiti ol fuudhiiti ummaatii fideetiin dhufaati. Higa naani ol fuudhii jabeessi qabitaa hin tamaam hajeeji ammaan dafee dhufee yalla kottu boodichi seentee ulaa kurfaa kan keessa seeniti ulaa cufadhu tamaam mana kana seeniti asiin baheeti ulaa cufadhu yalla deem ulaa san cufadhuuti rafi keessa ulaa tana cufadhu ceey baaba yalla ulaa cufadhuuti ol seenii rafi tamaam ifaan ni jiraa seen ifaan ni jiraate ifaa siif hin qabsiisaa cufadhu rafi yalla baaba. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jireenya isin jechaa kamitaa ta'u keenya bakka islaamaa keenya garaa fidatan kan taamure isin biraa gosuun jechaa daawwattoota keenya akkuma beekamu kun alaan jira jechuudha. Halkan sa'aan tuni sa'a torba jechuudha. Mubaarak binaanii mana keessa raffiseetiin jechuudha. Biraa deeme daawwattoota keenya saniifuu eessatti deema bakkittoo liinaan jirtutti deema jechuudha. Gibbii keessaan jira jechuudha ammaan tana Mubaarak naanii bira mana rafu jira jechuudha. Yoo na amanuu baattanillee ulaa jechuudha akkaan itti qollofee fi akka itti Mubaarak rafu jiru isiniin agarsiisa jechuudha. Mubaarak mana dhiiseetiin amma biraa gadi bee jechuudha. Rafanii jiranii saallachuutu rafanii jiranii sheenillee natti hin dhiisu saniifuu daawwattoota qabamta keenya eessatti deema bakkittoo liinaan jirtu jechuudha. Liinaa baasuufin liinaa biratti deema jechuudha. Inshaallah namatti bilbileetiin jechuudha. Namaatu bakka sanni beena naanjee suuraalee viidiyoolee bakka san hundaa waa hunda itti erge bakka kana nutu beekaa anaatu si geessa naanjee mucaan tokko saniifuu daawwattoota keenya ijoollee amma halkan sa'a torbaan jechuudha dhiisee jechuudha sa'a kana namni hirafa saniifin jechuudha dukkana kana alatti gabbee jechuudha alatti gabbeetiin amma ala jira jechuudha daawwattoota qabamta keenya saniifuu nafaan daawwattoota keenya amma ala jira jechuudha ani amma deemeetiin jechuudha gibbii Mucaan beekaa bakkittoo saniin beekaa muka saniin beekaa naanjee akkasitti daawwattoota keenya viidiyoolee waraabee mucaan naannoo san hunda naa erga jira saniifuu inshaallah du'aa inaa godhadha daawwattoota keenya akkaan ijoollee xiyyarraa qabamee alatti anillee hin hafne du'aa inaa godha jechuudha. Bishaan quraanaa fudhadheetiin harkaa qaba bishaan quraanaa as keessaa hin qaba jechuudha daawwattoota keenya bishaan quraanaa jaakataa kiyya keessa kaadheetiin jaakataa kiyya keessaa qaba dawaallee sheekarraa fudhadheetiin qaba jechuudha daawwattoota keenya yeroon qabbanaa kamisa ol deeffadheetiin ammaan tana amma qaxxitaa jechuudha bakka san Aku dia macam lagi macam apa dia macam arah. Kita bakal santai aku dia mah nafas tu ada luar tu pak. Aku sih juga aku tu takkannya. Aku nak mantan dia juga. Aku mau betin dia juga. If sedih dia juga. Mana rai, mana rabi dia juga. Aku sih juga aku tu takkannya. Mantan dia juga. Aku nak betin dia juga. Kita ni mana rabi dia jadi gibbi osha tu takkannya. Yoo waan ibsadheetiin jechuudha amma mana raabee Mubaarak binaanii bakka takkaa raffiseetiin deemee jechuudha deemeetiin jira saniifuu nafaala turaan hortofaa du'aa inaa godha inshaallah sagalee halkanii sagalee ol kaasuu hin danda'u jechuudha. Akkas jechuudha kun daawwattoota keenya Mubaarak baabaa akkaan jeeti boorsaa tanirra gattaa hime taa'ee boorsaa tanirra gatta akkaan siin jeeti ummaateetiin fidee dhufaati. Ummaateef fideetiin dhufaati amma ulaan sheekha banaan jiruumi akkaan jeeti mana liinaan teenye jirtu mana naaniin teenye jirtu dhaqqeeti ummaateetiin fidee dhufaati naanii bira rafitamaa hayyeeji baaba hin ka'ini biraan si geessa naanii bira raftu naaniin kaate ol fuutee xoxxoo qannitaaf xoxxoo biraan kaayetamaa akkas jechuudha daawwattoota keenya kun akkuma argitanii Mubaarak as jira jechuudha ammaan tana Mubaarak fuudheetiin mana kana
Hayyee sagalee xiqqee isa halkanii kunoo jechuun mana kanarraa fuudheetiin Mubaarak amma bakka naaniin jirtu mana hirriibaa san geessee achitti biraa deema jechuun Mubaarak kunoo akkuma beekamu as jira jechuudha. Asirraa fuudhee siiraan deema naan jee dirqiin sossobee jechuudha. Maallaqa harka kaayee ijoolleen ni sobamti. Baaba akkaan siin jee godhita maam hoggaa naaniin hirriibaa kaate osummaan tiyya dhufu jirti jiiniiti ol fuudhiiti ummaatee fideetiin dhufaati. Egaa naanii ol fuudhii jabeessi qabiitaa hin tamaam. Hajeeji ammaan dafee dhufee yalla kottu boodichi seentee ulaa kurfaa kan keessa seeniti ulaa cufadhu tamaam mana kana seeniti asiin baheeti ulaa cufadhu yalla deem ulaa san cufadhuuti rafi keessa ulaa tana cufadhu ceey baaba yalla ulaa cufadhuuti ol seenii rafi tamaam ifaan ni jiraa seen ifaan ni jiraati ifaa siifin qabsiisaa cufadhu rafi yalla baaba akkasii cuqabii daawwattoota kun Mubaarak akka seene kurfaa kana mana kana seenee jechuudha. Keessa deemanii bakka hirriibaa dhaqanii ani ammaan tana jechuudha akkuma beekamu kana ulaa tana jechuudha banadhee jechuudha asinitti cufee biraa deema jechuudha daawwattoota keenya isa akkuma beekamu naani irra fudhatti naani sagalee gubbatti haasee na dhageesseeti hirriiba irraa haati jechuudha. Kun akkuma beekamu maaliif yoo ta'u inshallah daawwattoota keenya du'aa ina yaa godhan daawwattoota keenya maaliif yoo jettanii Mubaarak achi seenee isii bira rafu jira naanii biratti viidiyoo waraabuun naaf hin taatu jechuudha. Naanii jechuun sa'a tana hirriiba yoo faate hirraftu jechuudha. Amma dirqiin jechuudha aanan dheefi fi aanan itti kanneen jechuudha tottoo. Allah ulaan banamte yaa rabbi haala kun isa gadi gadi akkasii jechuudha daawwattoota keenya ani ulaatan alaan jechuudha itti cufee biraa deema jechuudha. Isaan mana hirriibaa seenanii sheenillee nama dawaadhaan namaa gadi jeeti. Kutee jechuudha daawwattoota keenya saniifuu ani amma gadi bee ulaatan itti cufaa yaa rabbi kiyya ijoollee tanaatii si daawwattoota keenya du'aa inaa godhaa inshaallah ijoolleen tun jechuudha. Anammoo ulaatan baradheetiin asiin bahu deema ijoollee tana rabbummaan na haatiisu jechuudha inshaallah dirqamaan na godhee dirqama deemee ummaa isaanii san baasuun qaba jeetii yaada saniifuu daawwattoota keenya nafaana turaan na hordofaa jechuudha. Amma ulaa baradheetiin jechuudha bee deema inshaallah garuu qalbiin teena shakkite wallaa shakkeetiin jira. Ijoolleen tun hirriibaa kaatee jechuudha. Daa'imaa isin Mubaarakii daa'imaa tunis daa'ima aadde rakkoon qabu inshaallah. Bismillah. Shakkeetiin jira qalbiin teena shakkite qalbiin teena waswaasti ijoollee tana biraa deemuu hin feene dirqama taate waan takka hin taatu inshaallah yaa rabbi haali. Inshaallah mucaa sana irra bilbileetiin mucaa tokkoon akkootu jee irra bilbileetiin jechuu dafinee eegi gabbayii dafinee eegi jaani mucaalleen hirriiba dhabennaa citaa jira. Inshaallah humna takkan taate ijoolleen tiyya inshaallah yaa rabbi jee ammaan itti dhaqee humna zaabanii baasa. Mati daawwattoota keenya ulaatan alaanitti danqara. Inshaallah kun ulaa itti cufeetiin jira daawwattoota keenya du'aa inaa godhaadha. Inshaallah ni milkaa rabbi siyaa milkeessu naan jaa kan milkaa wabtiin firaa qaba. Ammaan tana mucaa rabbi bilbilee mucaan siinee guddiraa dafee kottu naan jee jechuu daawwattoota qabeenyota keenya jechuu inshaallah daawwattoota qabeenyota keenya deemuuf hin deema. Du'aa manaa godhaa wanti du'aa caaleen jirtu halkan yamanii yoo yamanii na qabdellee rakkoon qabu du'aatiin harkaa hin baha. Inshaallah waan akkasii jechuu qabeenyota daawwattoota keenya kunoo dhaqeetiin jira jechuu bakka iddoo gibbii san dhaqeetiin jira mucaan jechuudha. Gibbii tana keessa jirti naan jee gibbii keessa seeneetiin jira jechuudha. Inshaallah. Nafaana turaa daawwattoota keenya du'aa inaa godhaa inshaallah. Isin asiin duuba kana jirti jechuudha bakka tanaan duuba jirti jechuudha. As duuba jirti leenaan inshaallah. Namaatu qalaw waa godha daawwattoota keenya inshaallah waan takkan ta'u. Ni hin baasa jechuu gibbii keessa inshaallah gibbii keessa seeneetiin jira jechuu waan takkan ta'u. Yaa rabbi haali kana baasii ijoollee san kophaan ni seeruuf garaan gadi bucuna jechuu jira yaa rabbi haala. Gibbii isaaniif seena. Dhufeetiin jira jechuu daawwattoota keenya. Bakka iddoo san dhufeetiin jira bakka gibbii san dhufeetiin jira inshaallah du'aa inaa godhaana. Yaa rabbi isaaniif seena. Yaa rabbi isaaniif seena. Mucaan gibbiin agarsiisee kute.
يا رب إنسان سيرة جبيتنا نما من خيسا سوتش لتاو تدخين كسي جوخلو خبجن تاو تدخين ممكن تقدر في دين إن شاء الله دعائنا قدارا دعوة تدخل تدخين وفي دين جوخلو كي أسرار تكبر دي مسين توبا خنا جرتي يا ربي خالق إن شاء الله ما أنت كنتو نما من خيسا ولا قف كل إشي والرئيسي يقولون فكاتي إن شاء الله دعوة تدخين مجانية جو جبين تنا جيتي جبين أنا كي أخذه جولا جبين أنا خيسا أنا كي أخذه جبين أنا خيسا أنا كي مجانا برا أخذه جولا مخ جبين أنا خيسا جرا إن شاء الله يا ربي جي أسمع تكبر يا جسوا تتكو جيتي يا جو وكان من رالالي إن شاء الله كسر جو دعوة تدخين أسينين قبودي يا جولا وأسران قبودي يا جو سين لينان دوبا خنا جرتي أسين جرتي نانجي أسران يا جو بوئة لا لا يا جو دعوة تدخين إن شاء الله دعائنا قدارا وأنت كنت ويا جو بكتو يفين جرتو يا جو فيتي يا جو بكلينا جرتو وفيتي يا جو باني بتشكين كم كونوا مكين وانا أدى جرا جو خلا خلا مكين جرا دوبا خلا مكين جرا وفيتي يا جو دام وانا أدى جرا جو dirqama muka kana fudhadhee jechuun namaan agaree mataa isaa falatee liinaa dirqama baasuun qaba inshaallah rakkachuun qabdu isin nama rama luusisuun bicaanamuu dhiibina dhaabte yaa rabbii haaliqa akkasitti daawwatte keenya lubbuun gaafa dhalatti duuti an siirii xiyyeeyyoon deebi'es haa siiriin godhanii yoo fedhan bakka liinaan ichi miidhamtu siiriin haala godhanii ani dirqama jechuun asirraan bu'ee gibbii isaanii keessa seenuun qaba jechuudha daawwattoota keenya inshaallah du'aa inaa godhaadha nu hordofaa jechuun dirqama ani siirii xiyyeetti yoon deebi'es rakkoo takka hin qabu jechuudha rakkoon qabu aadiidha siirii xiyyeetti siirii haala godhanii jechuudha bakka liinaa rakkisan bakka Yuusufaa rakkatanii an siirii na godhanii haana rakkisanii waan irra dabrini beektan jeetii yaada rakkoon qabu jechuudha saniifuu namaatu haasawaa sagalee namaatu dhufaa jirtu keenya shafalla kibbii seenuuf hin deemu du'aa qolli naa godha ani yoon hin qabamee siirii deebi'es aadii siirii haana godhanii bakka liinaa achitti rakkisanii haa siirii na godhanii bakka liina siirii godhanii haa siirii na godhanii jechuudha dirqama bu'uun qaba bismillah tawakkaltu ala bishaan quraanaa kiyyallee baafadhee itti utaala yaa rabbi kiyya sumaa hundara jabaadha yaa rabbi kiyya na baasiti yaa rabbi liinaa leena gaannaa baasee yaa rabbi inshaallah akkasiin akkan ilmaanitti isiillee baasee galu du'aa inaa godhaadha yaa namaatu haasawaa abshir rakkoon qabu alla nama sadii akka ajaa'ibaa kanaa jira alla namaa jira inshaallah wanta kan ta'an dhiira isinuu gaafan waa meeqa kayya dabartee isinuu na fayyifte inshaallah baasuun qaba dhaamsi ifaa dhaamsi ifaa dhaamsi na harkan daawwattoota keenya na harkan yaa rabbii haaliqa inshaallah wanta kan ta'u daawwattoota keenya na harkanii jiran jechuudha an suutaan gabbuu malee na harkanii jiranii inshaallah wanta kan ta'u jechuudha asuma jala buleetiin baasa malee wanta kan ta'u inshaallah rabbi asuma jala buleetiin bakkuma tana jala ciisaatiin mata kan ta'u jechuudha daawwattoota keenya isaan gitaara kana gama duubaa jiran jechuudha amma ati ifaan ibsin gurbaatamaa ati ifaan ibsini anis kana hin dhaamsa akkasitti daawwattoota keenya ifaa ofirraa dhaamseetiin jira telefoona ofirraa cufeetiin suutaa asirraan bu'a jechuudha dukkana kana keessa asirraan bu'ee liinaa dirqama baasuun qaba liinaan na hojii rakkattee akka malee narratti taate jechuudha isiin hidhamuun qabdu qixaaxamuun qabdu rakkachuun qabdu waa meeqa taate jechuudha sababii kiyyaa jecha saniifuu nafaana tura